Hasabaan Oromoo taatan. Yaaboo lammii teessan bira dhaabbadhaa. Lammii teessan ta'e isinii gaacheena taate. Waboo cinaa dhaabbadhaa. Waboo bira dhaabbadhaa. Wabootti ida'amaa. Ilmaan Wallootitti ida'ama. Yaa ilmaan Oromoo, Walloo cinaa dhaabbadhaa. Harargee, Arsi, Baale. Waboo fi ilmaan Walloo cinaa dhaabbadha ka'aa lafarraa. Yoo nuti isin bakka takkaa dargaggeessi kaatan bakka takkaa dhaabbattan, abbaan fadhe nun danda'u yaa Oromooti. Abbaan fadhe, abbaan fadhe, abbaan fadhe, abbaan ana jedhe kan nu danda'u hin jiru. Kan nu cinaa dhaabbatu humna teenya hin qabu. Rabbiin nu heddummeesse, alhamdulillah. 80,000,000. Salmaan irraa gattaa'e kaayaa ilma kiyya achi taa'e deemime. 80,000,000, 85,000,000, 100,000,000 nuti yaa Oromooti. Adawwiin tun nu laallattee, nu laallattee, nu laallattee Oromoo afaan qawweetiin gabroonfadha. Afaan qawwee Oromoon beeyti hidhaa tolchinee fi hiineetuma amataa fi bararraan bararratti namuu pilaana nu baasuu tana. Dinne gabrummaa yaa ilmaan Oromoo bakka jirtanii lafarraa ka'aati. Hayyuu keessan Juwaar Mahaammad, hayyuu keessan Abdii Raggaasaa, hayyuu keessan Hamzaa Booranaa, hayyuu keessan hayyoota keenya isaan cufa warra hidhaa keessa jiru, qeyroo fi qarree warra hidhaa keessa jiru irraanfachuu yoomiyyuu hin qabnu. Ilmaan Muslima Itoophiyaa ka Su'uudii Arabiyaa keessa jiru irraanfachuu hin qabnu. Iyyinee warra Su'uudii Arabiyaa iyyuu iyya dabarsuu jechuun takkaa duraa du'aa'ii goonee Rabbitti iyyuu. Dhiifama. Talammadaa immoo talammadaa wanni nuti godhuu qabnu nuti tattaafachuuf, yaa warra biyya keessa jirtan, yaa dargaggoota biyya keessa jirtan, tattaafachuufii qabdan warra Su'uudii Arabiyaa keessa jiru. Maaliif jennaan, yoo isin WABOO cinaa hin dhaabbanne, yoo isin kaatanii wabii sabaa kanatti hin ida'amne, yoo isin waraana keessan waraana Oromoodhaa 25,000,000 yoo hin goone, waraana keenya nuti gabrummaan nutti as deemte jechuudha. Saniifuu nuti injifannoon teenya WABOO cinaa dhaabbachuu, WABOO guddisuu, humna isaanii akkasiini yoo Rabbi je'e baasuu dandeenyaa jechuudha. Ummata Su'uudii Arabiyaa keessa Muslima jiru san ka Su'uudiin akkasitti irra qabdee teessuun san WABOtti yoo makamtanii WABOO heddummaattan, nama humna taheetiitu, nama humna qabuutiitu waa taraa jechuudha. Saniifuu Oromiyaa teenya nuti dhunfannee bulfachuudhaaf WABOtti ida'amuu qabna. WABOO, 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 wabii sabaa. Ijoollee Walloo tana itti ida'amuu qabdan yaa dargaggeessa Oromiyaa keessa jiru. Yaa ilmaan Oromoo. Ka biyya alaa keessa jirtanis gaacheena sabaa dargaggeessi isinuma. Warri daaspooraa keessa jiru leenjii fudhadhaa. Qophaawaa, qophiirra ta'aa, leenjii fudhadhaa. Maaliif jennaan, akkas malee bilisummaan hin dhuftu dhiigaan malee. Mootummaan gabroonfataa kun afaan qawwee malee hin beeku. Afaan qawwee malee nun dhage'u. Sobni hin dalagu. Hayyoonni keenya cufti hidhaa keessa jiran. Qeeyroonii fi qarreen hidhaa keessa jirti. 7,000 nurraa dhume. Juwaar Maamman yaadadha. Sagaliin gubadha je sagal. Sagaliin gubadha malee kaayoo Oromoo hin ganu jedhe. Hin kannu jedhe. Irraan hin tarkaanfadhu jedhe. Sagaliin gubadha je'eeti. Karaa haa addunyaa namni isarra rahaa jiru hin jiru. Yoo educationaa namni akka gurbaa sanii yoo barataa namni akka gurbaa sanii barate hin jiru. Obboleeyyan kiyya, yaa ilmaan Oromoo, isiniif hima. Gurbaan san Oromoof jecha fedhiin tiyyaa haftu jee ilma isaa tokkichaa dhale Ameerikaa keessa dhiiseeti. Qeyroo jala seenee biyya dhaqee biyya keessatti gartee warri duraan ni beeytan ka duraanuu gaafa Jaarraa Abbaa Gadaa qabsoo nurra jallisa san ni beeytan, abaloo yoon isin jee ni beeytan, isinuu Oromoo tiyya ni beeytan nama ta'e. Namtichi saniitiitu hidhaa keessa isa okkaamse. Kana Dhiigammadaa halaake san Juwaar Mahaammad halaakuuf hidhaa keessa darbee jechuudha. Saniifuu yaa ilmaan Oromoo, nuti akkamitti daganna, akkamin nama akkasin nuuf jechaa ilmoo isaa tokkichaa dhiisee biyya galee jechuudha. Dagan. Abdii Raggaasaa akkasii jechuudha. KFO'nii fi ABO'n. Hundinuu Oromo martinuu nuti tokko. Isaan hayyoonni keenya kun hidhaa keessa jiran, yaa Oromooticha. Yaa dargaggeessa Oromiyaa keessa jiru. Walloon akkana gubachuu jirti. Su'uudii Arabiyaa keessatti akkana gubachuu jira. Mee maalirra teenyeeti? Mee maalirra teessanii dargaggoonni Oromiyaa keessa jiru? Maalirra teessanii ka yuunivarsiitii deemu, ka iskuula deemu, ka kollajjii deemu? Maalirra teessanii deemtan? Bar yoo isin kollajjii fi yuunivarsiitii deemtanii arra digirii fudhattan, ni beeytanii digirii teessan san ittiin dalagattan. Intala gaafa kaan Finfinnee keessatti haakima keessa ajjeesan, intala Oromoo doktortutti yaadadha. Akkasumatti ilmaan Habashaa jechuudha. Ilmaan Oromoo ajjeesan jechuudha. Yoo isin doktora taatan, yoo isin paayiloota taatan, yoo isin injineera taatan, yoo tokkoffaa baatan, Oromoon hanqa ifiin if bulchee biyya san qabatutti numa duunaa jechuudha. Saniifuu duuti teenya nurraan oolamtu. Nun dhiisan, adawwiin teenya nun dhiiftu, osoo nuti jala teenya nun dhiisan. Maaliif? Oromoo hin fadhan, ajjeesanii fixanii biyya san irratti abbaa ta'uu fadhan. Ilmaan barcumaa namnummaan ati arra nuti mana ol nayneetu nu gaxarii jechuu mana keenya keessaa. Yaa obboleeyyan kiyya, iyyaa iyya dabarsaa, wal sossoosaa. Keessaafuu dargaggoonni, bilisummaan tun teessani, qabsoon tun teessani. Dargaggoota Itoophiyaa keessa, Oromiyaa keessa jiru, qabsoon tun teessani. Qeyroo 7000 dhumte san hin irraanfatina. Saniifuu waaniin isinin jiru, yaa obboleeyyan kiyya, yaa ilmaan Oromoo, yaa lammiitoo, yaa saba koo, please, please, rabbumaa ja'aa ka'aa qabsaawaa. Dayyuusa hin taane, qabsaawaa ka'aatii WBO, wabii sabaa cinaa dhaabbadha. WBO cinaa dhaabbadha. WBO ida'amaa bakka jirtanii. Mililik isin guuree isin fixa. Inni nu beeraayii ka Mangistuu isin guura. Biyya beeraayii keessa guuran keessa akkamitti teessan? Beeraawii isin guura. Akkami beeraayii dura teessan, yaa ilmaan Oromoo? Akkami beeraayii jala teessan? Qaraatii teessan dhiisa. Oromiyaa gaafa bilisoomsitan qaraatan. WBOtti ida'ama. Jaalmarroo Dirribaatitti ida'ama. Wabii sabaatitti ida'ama akka jirtutti, yaa obboleeyyan kiyya. Yaa ilmaan kiyya, yaa obboleessa kiyya, yaa ilmaan Oromoo, yaa dargaggoota Oromoo, Rabbiin nu heddummeesse. Ka'aa lafarraa. Ka'aa lafarraa. Bakkitti teenyu hin jirru, bakkitti rafnu hin jirru, hirriiba dhabne. Maaliif? Saba keenyaa gabrummaa keessa jira. Saba keenyaatu, lammii teenyaatu gartee ganamaa galgala du'u jira. Walloo ganamaa galgala dhumu jira. Saniifuu Suudii Arabiyaa tana keessatti halaakamu jiran ijoolleen tun ni agartanii. Miikaa namuu uffatee Facebook kanarraa gad lakkise. No, miikaa miti. Yaa warra miikaa Facebook irraa uffatee asirratti ijoollee tanaa ji'ee quuqama lammi gootan. Miikaa uffachuu osoo hin ta'in leenjii fudhadhaati. Laal, Abiyoot Kaasaahun fonqolchaa warra Su'uudii Arabiyaa keessa za'aa 24 galchitan. Bar Oromoo isin humna teessan maaliif wallaaltan? Ijoollee Su'uudii Arabiyaa kana keessatti, warra Su'uudii Arabiyaa kana keessaa booyu hidhaa keessatti akkana dhumee har'a fooxaa kheyrii tana eessaan firra kaayee? Duruu hijaabaan uffadhaa, narra hin teessu, uffachuu hin beeku tanaani. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Saniifuu mee yaa ilmaan Oromoo, waan takkaan isinii hima. Dhuguma rabbiititti osoo qabsooyne Su'uudii Arabiyaa keessa ijoolleen akkana boochu bar fagoo galte silaayi. Amata geenyeemi imma ijoolleen tun ama 2 geesseemi. Ijoollee tana osoo qabsooytanii, qeeyroon biyyaa, dargaggoon biyyaa lafarra akka kaatan taate, dhuguma rabbiititti warra Su'uudii Arabiyaa keessa boon mee qaceellotti kumaan allaale kana yoo laaltan, mee laala. Qaalittiin wallaaltuun dhamaayyuun tun maal asirraa gootee kana godhatti hin jeen. Hadoodduma saba kiyyaatii fi aniisi hadoodduma tiyya, bar lammii tiyyaa, bar foon kiyyaa. Hirriibaan dhabee ciisuun dadhabe. Osoon amma dargaggeessa tahee, an dargaggoo ta'e, qaallittii ama 50-tiin ta'e malee cehuun danda'u jeeti malee, wallaahil aziim, dhuguma sanitti silaa Jaalmarroo Dirribaa biraan na baasa laa. Fagoon qawwee tana hidhadhee laa kilaashan bakkaan irraa jalqabu niin beeka, bakkaan irraa eegalu Rabbiinis ni beeka, anis ni beeka. Silaa laa qawwee tana fudhadheeti laal harram godhee shahidummaa sayyoon du'ees lafa tiyyaa fi biyya tiyyaa fi hin du'e jechuudha. Lafa tiyyaa fi biyya tiyyaaf hin namni lafa isaatiin dubbanne, namni lafa isaatiin hadoonne, namni harree ta'e dayyuusa ta'a. Rabbi harree nu godhin. Oromoo tiyya, harreen tahina, dayyuusan tahina. Ka'aa, warra Su'uudii Arabiyaa keessa wanni baasaa. Qabsoo takkitti, xiyyitii takkitti Abiyoot Kaasaahun dirgim gootee ilmaan Minilik masaraa Nigirti, masaraa jaldeessaa san gubduutu warra Su'uudii jiru kana akka jiru galchee furmaata fide. Furmaanni takkaffaan duraa Rabbii kadhachu. Lammada harakaa godhi siin jee Rabbiin. Haqa keetiif loli siin jee. Haqa keetiif du'i siin jee. Roorroo hin fudhatin siin jee Rabbiin. Dayyuusa taatee hin taa'in siin jee. Osoo maskiinni gubatu, osoo ijoolleen xixiqqoon gubatu, osoo sheekkoottiin gubatu, osoo qeessiin gubatu, osoo namni hundi gubatu Oromoo taa'uu jechuun tuni fafa, ajaadha, sablinaa ummata 100,000,000 gehu kanaatu ta'a. Addunyaalleen nu taajjabdi. Addunyaan nu dhaggeeffattu hin jirtu yoo nuti jabaachuu baanne. Maaliif? Nama jabaate, nama qawwee qabu, nama hidhannoo qabu. Maaliif Kim Yaanguu addunyaan akkanatti gartee dhiisan? Maaliif? Maaliif? Mee laali, Talabaan ni agartaa? Maali Talabaan amata meeqa lole? History Talabaan dhaggeeffadhu mee. Amata 20 Ameerikaa wajji lole. Amata 20 Raashiyaan lole jechuudha, amata 40. Fatanaa Rabbiin irra buusee beeki, fatanaa san dabre jechuu. Laal, maaliif harakaa godhe? Haa gadi hin teenye. Nama narra jabaa, ka qawwee narra qabu, ka nuclear narra qabuutu harkaa na qaba hin jenne. Abadan aabidiin biyya tiyya irratti abbaa ta'eetiin alaabaa laa ilaaha illallah Muhammadin rasuulallah jettu Afgaanistaan keessa gad dhaabbadha je'eeti murteesse jechuudha. Dhiira jechuun akkana gaa, Oromoo tiyya. Heddumminni guddaan faayidaa hin qabu. Titicha qoriirraan bananne hin taanu jechuu kiyya, jechi kiyya isin haa galtu. Akkasitti arra maqaa badaasan ja'anii ni addunyaa tanarra beekamanii, namni barbaadan ka isaanii arra nagaya kannanii fi keessaa bahanii biyya teessan qabadhaa ja'anii alaabaa san dhaabbatanii, kalimaa laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah ittuun biyya isaanii dhuunfatanii, akka ifiin fadhanitti, kara ifiin fadhaniin iskuula barsiisanii, kara ifiin fadhan kunoo bulan jechuudha. Nama dhuguma Rabbiititti waan saa tiif ji'ee dhaabbate Rabbiin cinaa dhaabbata. Ammoo Rabbiin fatanaa sirra buusu malee sin dhiisu jechuudha. Ilmaan Walloo akkana fixuu osoo Oromoon akkana jirtu, ilmaan Wallaggaa gaafa kan akkasi fixan, Guujii akkasi fixan, Oromootunuu fatanaa teenya. Akka gartee gabroonfataan lamadaa nurratti hin deebine, ka'aatii akka Afgaanistaan kanatti ka'aatii biyya teessanii qabsaawa. Namni biyya fi jaalatu, saba fi jaalatu, lammii fi jaalatu, albudaa fi jaalatu, namni dhufee miiza kanaan asiin achi kaayee, kursii tan achi kaayaa, achi taa'e mana keetti siin jechuun du'a jechuudha. Oromoo san keessa jira. Oromoo san keessa jira. Nu ajjeesanii waraabeessaa nu kannan, nu mummuranii nu darban. Bar nuti dirqama qabna jihata baanee mirga keenya Oromoo kabachiisuuf kiristaanaa fi islaamaa wal cinaa dhaabbannee jihata bahuu qabna nuti. Dhaggeeffadhaa, isiniif hima. Oromoo ta'uuf arra feetu kiristaana taate, feetu waaqeffataa bulaa taate, feetu muslima taate, biyya Itoophiyaa jedhamtu san keessatti daaraa daakuu nu godhan jechuun nu ajjeesan kanamaa galgala. Ummanni PP kun wanni isaan hin galinii jira. Wanni isaan hin galin, gabroonfataan isaanis akkuma Iyyaasuutitti isaan ajjeesan jechuudha. Isaanis hin dhiisan jechuudha. Yaa PP, osoo nagee qabdanii, osoo wayyaa qabdanii deebi'a. Maaliif ilmaan Minilik karaa godhatanii isinirra deeman malee abadan ammaa umee laali, masaraa Nigirtii san keessatti ilmaan Minilikii aangoo qaba malee dubbachuu dandeessanii hafuura isini kutanii jiran jechuudha. Tokkichaa isin dubbattan maqaa saba keessanii isinirra maxxansan. Yoo ati sabboonaa taate shanee isin maxxansanii hallayyaa si buusan. Jiru waa qabdaa, yaa PP, atis. Jiruu takkittii waa qabdaa, jiruun si busooyte jechuudha. Saniifuu saba kee waboo wabii sabaa cinaa dhaabbadhu seen. Boolisni raayyaa ittisa biyyaa Oromiyaa. Oromoo saba koo, warri federaala keessa jirtan, walli Oromoo taatan deemtanii hogguu isin qabanii asirraa boochan, faaxee fi aasheen mana dhiisee, raaziyaan mana dhiisee, karaarraa na qaban jettanii garaan keenyallee nu badee jechuudha. Akkas saniifuu sabni keessan osoo jiru, osoo Oromoon jirtu, osoo Jaalmarroo Dirribaa jiru. Osoo Jaal Marroo Abiyoot Kaasaahun 9 ajjeesee, yaada isaatiin 9 ajjeesee, 9 9 silaa Jaal Marroo ajjeesee, Rabbal Izzaan hin ajjeefne, ka abbaa haqaatii Rabbiin ni arka. Jaal Marroo Dirribaa Oromiyaaf dhaabbatee, Oromoo dhaabbatee, sabaa sablammootaa dhaabbatee, mirga namaatii dhaabbatee, mirga namaatiin bilisoomsa. Yoo mirgi namaa ka isaan didan taate, bineensa Oromiyaatiin bilisoomsa jedhee murataa gurbaan leenca haati teesse. Rabbi umrii isaa haa dheeressu, bilisummaa Oromoo irra waliin nu haa fidu. Sabaa sablammootaa dhaabbatee jira jechuudha. Rabbiin isa san nuu kaasee, sababa nuu godhee, Jaal Marroo Dirribaa WBO asiin nu ga'e Rabbii wajji. Saniifuu hiriiruu WBO jala qabdan. Hayyoota keessanoo Oromoo, akkamin namni hayyoota fi irraanfata? Hidhaa keessatti nama isinii jee hidhame, nama isinii ji'ee hidhame, yaa Oromootii bartunuu sabdhina nafxanyaanii fi ilmaan Mililik kana laalan laal. Waan laalan ni beeytaa? Kanneen laalan kana laalaniiti kam jaan? Oromoon hin kaatu, Oromoon hin kaatu, kaantu kaaniin itti dabra ja'aniiti nu dabruuf akkasitti tarkaanfii godhatanii haa isaan nu jiran jechuudha. Kanaafuu yaa Oromootii, yaa saba kiyya, yaa lammii tiyya, yaa boo, kana koflee kana dhiisee khiyaaratti hin qabu. An arraba namaatii sirraa guddadhe, jecha namaatii sirraa guddadhe. Osoon arrabaa fi kana waan hin jiru jee asirrattuu hin bahu beekte, garaan kiyya na dhukkube, idda ta'anii mataan kiyya na wareeru. Oromoo tiyya, yaada kiyya waan hin danda'u ibsadheetiin du'aa'ii irra godhadha, yaa Rabbii kiyyaa Allah jee. Saniifuu yaa saba koo, yaa lammii too, iyyaa iyya dabarsaa. Warra Su'uudii Arabiyaa keessa hidhaa keessa jiru irraanfachuu hin qabnu. Irraanfachuu Su'uudii Arabiyaa tana wanni na dhageessisu, osoo Oromiyaa keessaa dargaggoonni ka'ee WBOtti hiriiree karaa cufaan, karaa cufaa, karaa dirgim laal, xiyyitii teessan fudhattanii laal, lubbuun takkuma baati hawwootanii warra Su'uudii kana keessatti kanatti unkuru jiru kana wallahi fagoo galchitan. Yaa Oromoo, isiniirra ciisu jira. Isiniitu ummata Su'uudii kana keessa jiru irra ciisu jira. Dhaggeeffadha. Yaa Oromiyaa keessa warri jiru, ilmaan Oromoo, yaa dargaggoota Oromoo, hin rafinaa, ka'a. Hin rafinaa, bakki isin itti raftan hin jirtu. Hirriibni hin jiru, ka'aa. Koolleejjiin isin deemtan hin jirtu. Yuunivarsiitiin isin deemtan hin jirtu, dhaggeeffadha. Bakki isin qaraatanii geessan hin jirtu. Osoo biitti teessan boochuu, osoo Walloon boochuu, osoo Wallagga booyuu, osoo Guujuun booyuu, osoo Arsii, Baalee, Harargee, jaruma kana jarri hamaan jarri akka gaaritti ka'uu qabu. Arsii, Baalee, Harargee, jarri kun silaa bakka takka dargaggoonni isaanii lafaa ka'ee bilisoomne. Duuba ummata PP irra kaayeeti jara kana hooraa duydaa godhachuuf akkanatti irra taa'u jira. Yaa PP si geessete, yaa PP si geessete, wanni irmaan Oromoote hadhiigaa fi zulmiin cuqqilama malee kaan ammoo galal ja'aa karaa WBO deebi'a, karaa wabii sabaa deebi'a. Saniifuu ammanumaan isin hin jaa, hedduu takka galatoomaa. Hogguu mataan kun na wareeree yaadee yaade Umar yuu bas na dhiisi. Saniifuu yaa ilmaan Oromoo, galatoomaa. Warri na dhaggeeffate, galanni keessan bilisummaa haa ta'u, galanni keessan warra du'ellee jannata haa ta'u. Maaliif jennaan, wanni walii goonu hin jirtu, du'aa'uma walii haa goonu. Kaanis dargaggoota keenya Oromiyaa keessa ka jiru irratti laal itti yaada. Warri daaspooraa keessa jirullee nan akka kiyyaatitti bakka jirtanii dargaggoonni hin rafina. Leenjii fudhadhaa. Warri dhiirti daaspooraa keessa jirtan ka umriin teessan amata 40 irraa ka'ee ilaa gadii, ilaa 50, 50 irraa ilaa meeqaan isinin jaa, ilaa amata 19 ka gahe, warri daaspooraa keessa jiru dhugumatti leenjii fudhadhaa. Leenjii fudhadhaa, qophaawaa ta'aa jechuudha. Maaliif jennaan, dirqama lammummaa bahuu qabdan. Akkasi haa. Dirqama saba keetii bahuu qabda jechuudha. Sabni kee booyaa jira, Oromoo. Oromoo, shame on us. Nuti ummata 100,000,000 taane. Ummata addunyaan hedduu biyya Itoophiyaa san keessan nu beektu. Bartun du'a. Qawwee laal, girnoof keessan namuu hidhadhaa. Loon keessan gurguraati. Waan qabdan gurguraa, qawween bitadhaa boo. Abiyoot Kaasaahun isinirraa guuraati. Ilmaan keessan isin jalaa guuru jira. Bakki itti teessan hin qabdan. Yaa PP, waaniin isinin jiru dhaggeeffadhaa. Wabuma tanaatu gabrummaa jalaa isin baasuuf jiraata. Dhaggeeffadhaa. Wabuma tanaa gabrummaa jalaa keessaa Rabbi wajji isin baasu jira. Karaa waboo deebi'a. Falli keessan takka illee hin jiru. Dhume carraan keessan. Bilisummaa xiqqashoon nu hafe. Saniifuu hamma xiqqashoo nu hafte kana, yaa Oromoo tiyya, haa tattaafannu. Walloo fi waboo cinaa dhaabbadhaa. Oromoo tiyya, ilmaan Oromoo dargaggeeyyiin isin guuranii ilmaan Tigree dura isin hin geessiniiti. Haa isin guuranii waboo cinaa isin hin geessin. Qawween waboo keessaafuu lafan buutu namarra malee. Waboo dura namni dhaqee wabii sabaa dura booji'amuu malee hin galtan. Rabbii rucubii qalbii keessan keessa isin buutu. Hogguu waboo dhageessanii dura onneen teessan isin hollatti. Mee waraana PP dhaggeeffadhaa. Waan isin galu akkam tattaatan hogguu isin Salmaan, you better stop. Dhaabi. Dhiisi. Hogguunii fi mee karaa waboo dheessanii battala waboo wajji gabbaatan akka taatan dhageessanii dura jalarraa hollachuu eegartan. Harki keessan cufti qawween qabattu ni hollattan. Achi booda yoo tusii keessaa bashoon, yoo tusii keessaa hantuunni tokko, yoo tusii keessaa shimbirroon shokomsitellee shokom jetta. Waboo jettaniituma qawwee dhiiftanii ceeta. Waboo yennaan, wabii sabaa yennaan, nu dhufte waboon, ollaan nu dhufte jettaniituma laal achuma dhiiftan. Waan akkas taateef osuma san cufti isin hin mudanne, harka isaanii booji'amu, harka isaanii du'uurra, isaanii wajji adawwii ilmaan Mililik dhaabdee, gaacheen itti dhaabdee, borullee seenaa qabdaa, seenaan illeen si dubbatti jechuudha. Duutullee jannata qabda. Maaliif? Saba keetiif lolte. Amma ati mee waboo dura dhaabbattee yoo duute bar khasaaratul marrateenyi. Duutu akhiratti khasaaraadha. Jiraattus jiruu teetikki khasaaraadha. Saniifuu waboon nama saba isaatiif dhaabbate, nama haqa isaa lafee isaatiif dhaabbate, nama waan isaatiif dhaabbate jechuudha. Waboon haqa qaba. Amaaraa maalat taraaraa maalat ani hin jenne Mangistuu jee. Afaan Amaaraa ni beeytanii mi isin? Anni hin beeku afaan warra kanaati. Amaaraa maalat taraaraa maalat na hojje. Sabni biraa cufti shanyii qaba, gosa qaba. Amaara jechuun waan amaarsaa Amaaraa takka muka akka bittimoo tokko saniin Amaara jedhanii wanni Amaara jedhaniin hin jiru jee. Itee shanyiin qabdu jee. Saniifuu isin ummata Mililik kana jala deemtanii Mililik jalatti hin gubatinaa. Mililik safaarii jalatti hin gubatinaa. Isiniifiin hima. Waliin hin kutinaa Mililik safaarii jalatti. Saniifuu ilmaan Oromoo, sabaa sablammoonni cufti shanyii qaba. Amaarri maaliif Itoophiyuma jedha? Itoophiyaa, Itoophiyaa wanni jedhuuf ni beektaa? Mee naa lakkaa'ee shanyii isaa. Saban qabu, bakka irraa dhufe hin qabu, lammii hin qabu, waa takka hin qabu. Maal nyaatte jetteen Itoophiyaa siin jedha. Maal dhugde jetteen Itoophiyaa siin jedha. Ati ilma eenyuti? Ani ilma Itoophiyaati. Haati ta'e eenyu? Itoophiyaa. Hay. Bismillaahi rahmaani rahiim. Nuti gaa abbaa lakkaawwannaa. Akaakayyuu lakkaawwachuu dandeenya. So nuufi isaan walitti illee hin dhufnu. Saniifuu nuti ammallee isaanillee yoo naamusaan nu keessa taran, Oromoon ummata bilisaa, yoo nu keessa naamusaan jiraatan, dachiin dachii Rabbiiti. Nuti isaan hin dinnee bar, waliin ollaa taaneeti wajji jiraachuu jirra, naamusaan wajji jiraanna jenneen. Osoo nuti hin dadhabin isaan nu dadhabanii jechuudha, Oromootiyya. Kanaafuu nuti mirga keenyaaf dhaabbachuun dirqama lammummaa nurra jirtu. Abbaan fedhee biyya san keessa, Oromiyaa keessa jiraachuu hin dandeenye. Saba meeqaa jiraachuu dandeenye. Oromoon gara bal'ataa, duyda bal'ata. Garuu duyda bal'annee, garaa bal'annee dayyuusa hin taane. Wanni ni nan jedhu, dayyuusa hin ta'inaa, Oromooti. Ka'aa saba keessanii dhaabbadhaa. Ka'aa lammii teessanii dhaabbadhaa. Wal yayyaadachiisaa. Wal kakaasaa. Akka Rabbiillee nu cinaa dhaabbatu. Wal cinaa haa dhaabbannu. Saba keenya cinaa haa dhaabbannu. Ummata keenya qeeroo fi qarree fi hayyoota keenya hidhaa baafnu. Ummata keenya ka biyya Su'uudii Arabiyaa keessa hidhaa keessa jiru hidhaa keessaa haa baafnu. Akkami baafna? Nuti qabsooynee cimnee waraana keenya waboo sabaa, waboo gaacheena sabaatitti ida'amnee, waraana keenya heddummeessinee, waraana keenya 25,000,000, 30,000,000 goonee Oromoo naa isin himaa. Kana hogguu goone namni hundinu sodaata laata. Oromoodha. Ahaa. Achi garagalan, "Ani bar Oromoodha," siin jaa. "Ani saba Oromoot, haadha kiyyaan Oromoo, abbaa kiyya Oromoodha bar," siin jaa. Duuba Oromoo ta'e Oromaawee cal je'ee ta'a jechuudha. Maaliif jennaan, hay akka ta'uun qabure akkas saba keetii hadooduun, lubbuu tee hadooduun akkasitti kabachiifte. Addunyaan tun nama xiyyitii qabu maaliif addunyaan xiyyitii tolchite Oromooti? Ka dandeehaatti wal moo'u jechuudha. Addunyaan ka dandeehaatti wal moo'u jechuudha. Maaliif nama addunyaa tanarratti ilaaltanii, addunyaa doolaa nuclear weapon qabdu addunyaan ittiin dubbattu bara shururuu godhan. Kim Jong Un shururuu godhan. Maallaqa laal akkasi gannaqaniif, maallaqa hogguu qibsanii ta'a, hogguu amata 5 fi 10 san, amata 5 fi kana dubbii dhiisee achi booda ol ka ammaas maallaqa fuudhanitti naqa. Maaliif? Meeshaa tana qaba. Kaa nuti hoo nuclear keenya qawweedhaa bar laal hagagagagagag goggoote, shagagagagag achi goote, dharrrr goonaan khalaas, wanni biraan jirtu adawwii shishim goote jechuudha. Oromiyaa dhuunfatte, abbaan biyyaa Oromoo, mirgaan galte Oromooti. Saniifuu WBOn wabii sabaa, ollaan ollaa sabaati, ollaan ollaa Oromooti jechuudha. Saniifuu saba keessan cinaa dhaabbadha. Ijoollee Su'uudi Arabiyaa keessatti dhukkubu jira. Akka malee ganamaa galgala. Maaliif? Oromoo irra ciise. Qeyroo Oromoo, dargaggoo Oromoo isinii irra ciise. Maalittiin isiniin jedhe ka'atanii falmachuu dhabdan? Harargee, Arsii, Baala isin manaa falmachuu dhabe. Dargaggeessi Oromiyaa keessa jiru. Isin kaatanii miliyoonaan yoo WBOtti hiriirtan Abiyoot Kaasaahun cabsitan jechuudha. Bahee Abiyoot Kaasaahun. Dirgim. Hogguus warra hidhaa jiru kana xuruursitanii baaftan. Mootiin Su'uudii Salmaan gumaa nuu kanna, gumaa akkanatti irraa fuun. Gumaa keenya ilmaan Oromoo kana gooteenne. Maallaqa inni doolaa, maallaqa inni gaaza gurguratee naqe san ilmaan Oromooti irraa fuuneeti warra isaanii, haadha abbaa isaaniitiif sanyii isaaniitii kanna jechuudha. Gumaa nama keenya. Saniifuu gumaa Oromoo Su'uudii Arabiyaa keessa baasuuf qeyroo Oromiyaa keessa jirtuu fi qarree Oromiyaa keessa jirtu WBO jala hiriiruu qabdan jechuudha. Yookiin dubbiin tun jajjabduudha. Isin ka'aatii WBO jala hiriira. Abiyoot Kaasaahun fonqolcha. Achi booda galchitan saba keessaniif, lammii teessaniif jechuudha. Baaftan jechuudha, saba keessan, lammii teessan baaftan bilisummaa. Yoo akkana hin tahin, ilmi Amaaraa gaafa kaan akkam jedhe aboo jee, Ibraahim Ahmad ka Su'uudii Arabaa keessa jiru je, ilma Walloo irratti hin dalaga je. Ammoo osoo isarrattuu hin dalagin Rabbiin isaan irrattuu dalagaa beeyte. Akkasitti waaniin Oromoo Su'uudii Arabiyaa keessa jirtu godhu jiraadhu jee namtichi san. Akkamitti Oromoo tiyya, Facebook kanarra numa deddeemti, dubbiin san numa dhageemti. Qeyroo Oromiyaatii fi qarreen Oromoo akkamitti kaatee miliyoonaan, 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 miliyoona 25, miliyoona 30n WBOtti ida'amuu qabdan? Obboleeyyan kiyya, bar dhugaan isin hima. Hay walin cabsinu, walin tuffachiifnu, ka'aa lafarraa. PP warri waa liqimsee fi warri zulmii keessa kute akka fadha itti dhiisa. Baaqaa callan Rabbiin adda baasuu fi asiin nu ga'e bilisummaati. Saniifuu Oromoo, baaqaa calla baane waan taanees wal agarre, hattuu fi faradduu fi gantuu fi cufa addaa baate je. Ammoo hoo qabsoon teenya dhufte. Oromoo tiyya, ka'aa. Seenaa dalagaa, history tokko, history dalagaa ka'a. Ka'aa yaa qeeroo tiyya, yaa qarree tiyya ta Oromiyaa keessa jirtu. Keessaafuu ilmaan Baalee, ilmaan Arsii, ilmaan Harargee, Arsii, Baale, lafarraa ka'aa. Kamaal Heyboo, Ustad Kamaal Heyboo ha garagalchee mootummaa kana ol garagalchee WBOtti ida'ame sana gartan. Ha waloloonsaa nama raffifne jechuudha. Walaloo baasee. Saniifuu haa ilmaan Harargee, ilmaan Arsii, ilmaan Baalee, ilmaan Sikkoo Mandoo. Ah, waan hin jedhu wallaalee, bargaraa kanaan dhukkube. Yaa obboleeyyan kee, ka'aatii saba keessanitti ida'ama. Lammii teessanitti ida'amaa. Lafee teessanitti ida'amaa. Bilisummaa biyya teessanii keessaa baasaa. Yaa ilmaan kiyyaa, obboleeyyan keessa sablina kana keessaa please nu baasa. Sablannee ni sablannee ilmaan Muslima Itoophiyaa ka ta'an Su'uudii Arabiyaa keessatti akkasitti sablatan aboo. Aboo ni sablannee bara. Ni duunee bara aboo. Aboo ilmaan Minilik akkana nu gammadanii nu koflan. Isaan kun waa takka hin beekan jedhanii onnattanii lafaan kaatanii isinii wajji nyaatanii, mataa isinii qaqqabanii, afaan kana isinii addeessanii, kabajaa isaanii san isin dura kaa'anii, nuti tokko isin jechaa jalaan si miidhan. Ummata kana garaan isaanii tima. Yaa Oromootiyya, adawwiin koflaa jirti, gammachuu jiran. Yaa PP, yaa PP, suma fakkaatte. Yaa Oromoo PP, warri Oromoo isin hin jiru, isinuma fakkaatte malee hogguu isin Oromoo asirra baatanii Oromuma dubbattan, Oromuma jibbitan isaan. Mee ilmaan Amaaraa laala, ilmaan nafxanyaa tokko akkasii wal jala deeman jechuudha. Tokko tokko ka wal balaaleeffatu yoo taate malee hin agartu. Maaliif? Oromoo waan taane nu arkanii jiran. Hogguu takka gama kana, hogguu takka gama kana ka ta'uu jiraa miree abbaa garaafa akkanaa kana. Yaa PP, abbaa garaaf irraa dhiisi, ka galaanni kuteeni. If sattaraa, if dandamaa, yaa PP, taniin isin hin jiru. Maqaa Abiyoot Kaasaawun isin gabroonfachuu isin baase kana fudhattanii jala deemtaniini waliin qileen bu'ina. Saniifuu yaa Oromootiyya, yaa saba koo, yaa lammiitoo, dargaggoota Oromiyaa keessa jiru, isiniitu warra Su'uudii Arabiyaa keessa jiru hidhaa baasuu danda'e yoo Rabbi je'e. Isinii Rabbiitiin isin harka jirti. Warri hidhaa keessa Su'uudii Arabiyaa keessa kumni meeqa, 600,000 moo 50,000 moo 70,000 warri jiru san ilmaan takkaa'uu Itoophiyaa, Muslima Itoophiyaa takkaa'uu Oromoo ni beeytan. Ummanni san qeyroo Oromiyaa harka jira isaan. Osoo taraa takka finqila kaaftanii, taraa takka silkii wali qalaw gootanii, wali bilbiltanii, taraa takka laala sinsilaa keessaniitanii, taruma takkatti za'aa 24tti Oromiyaa laala hi shumburbuteessa ergitanii. Shumburbuteessa ni beeytanii, shumburbuteessa jechuun shumburbuteessa Oromiyaa keessa ergitanii, shumburbuteessi laal waliin gahe, taruma takka laal za'aa 24 finqila isin laal hi bahaa fi dhihaa fi kaabaa fi kibbarraan bakka takkaa waliin kaatanii duumeessa awwaannisa gootanii. Yaa Oromootiyya, ilmaan Mililik laal achi buutee miila bahawwaaree isaniiti akkasi baaftan warra Su'uudii kan keessa jiru. Yaa boo, hayyuu jira, beekaa jira. Yaa warra Su'uudii, yaa warra Itoophiyaa keessa yuunivarsiitii keessa qaru, yaa warra yuunivarsiitii keessa qaru, yaa warra kollejjii keessa ta'u qaru, yaa boo, sodaattee sodaattus ilmaan Mililik si ajjeesuun man dhiifne. Takkittii san beek. Ammoo saba keetii kayii dhaabbadhu, barnoota keetiin sinsilaa hidhi, kayii akkanatti haada akkasitti xinaa siin je'e yoo Rabbi je'e, insha Allah. Akkana qeyroo bahaa fi kaabaa fi kibbaan hidhii finqilatti kaase taraa takka. Finqilli ati kaaftu akka dur gartee karaa irra baatuu miti. Finqila addaa ta'uu qaba laal. Finqila xiyyitii wajji jirtu. Talaal hidhannoo wajji jirtu kaasa. Taraa takka akkasi goonaan za'aa 24 warra Su'uudii Arabiyaa keessa akkana booyu kana. Kamoofoo ta'e achi keessatti maaliif garaa laafuu dhabdaniif, yaa qeyroo Oromiyaa? Yaa qeyroo Harargee? Yaa qeyroo Arsii? Yaa qeyroo Baalee? Maalumaa isin arkate? Ilmaan Oromoo ka Su'uudii Arabiyaa keessa gubachuu jiru kanaaf maaf finqila takkan kaaf? Addunyaan isin jalaa dubbattu hin jiru. Addunyaan isinuma qeyruma Oromiyaa keessa jirtu addunyaan. Yoo isin kaatan galchuu dandeessan. Yoo isin kaatan Walloo bilisoomsitan. Abaarsi nutti hin dhufin sababa kanaan, dayyuusa hin tahini. Dhaamsi kiyya kana kanarratti hayyuunii fi beekaanii fi dargaggoonni, barattoonnii fi barsiisaan Oromiyaa keessa jirru gurra naa liqeessaa, naa ergaa haanaa dhaggeeffatanii.